yaabbala yanki ijoolleen mana hidhaa keessatti azabamu jirti. Biyyitti deemu jirtan kun qaamni tana dhibde bara. Nutuu galuuf deemna karaa biyyaa. Ijoolleen mana hidhaa keessatti yaa rabbi yoom nu baasa inni eeggachuu jira guyyaa isaan nu ba'an. Isin maaltu taariiba isin fide? Qoye namni agartee miti biyyitti deemtu san yoo biyya si qeebaltu taate, biyya rahaa si qabdu taate, biyya biyyatti si caaltu yoo taate itti as deemta. Garuu biyyitti deemu jirtan tun biyya hidhamtoota keenya kanatti azabu jirti. Biyya agartee nutuu yoom agartee bikka ijoollee san dheedaa jennee lubbuun asin nu galte taa'u jiru. Yoom nu dhuftii agartee miza'aan teenyee inni akkana teenyee eegu jiru jechuun biyyitti isin as deemu jirtan tun tan. Haa ammaan tana saaruun agartee miyamanii fi wanni jidduutti dhawamu jiru lubbuu uummata meeqaa kana galaafachuu jirti jechuun. Karaa irratti akkana dhumu jiran asitti akkanatti azabamu jiran qoye beekii isin as deemtan tun tan. Biyya keessatti agartee miti bishaan duwidanii yoo agartee beelaan bultan irra jira. Biyya teenya keessatti agartee miyoo gidaara jala raftan irra jira. Biyya namaa rifnee akkana saree ta'uurra karaa irratti akkana dhumuurra. Duraanillee wanni biyya irraa nu baasee leennoo biyyi namaa agartee biyya teenya nu caaltii xiqqoo. Gaabsan dila kan akkanatti uummata illee azabutti hin jiran gaabsan biyyi nagee turte. Garuu ammaan tana haala ni agartan akka agartee agarutti hin jirtan akka hin jennellee agaru jirtan jechuun haalli akka keessa jiru. San gubbaan osuma agartanii itti as deemu gisa san eenyuuf godhu jirame nutiif godhu jirumu rabbiin godhu jirumu namaan nu godhu jira barna dhiibtii baraanii laammaan tana. Tiifirraan agartanii ijoollee kana dhumu jirtu mana hidhaa keessatti san gubbaan taariiba dhuftan karaa irratti akkana taatan. Haa mucaan tun ija isii dhabde taan lubbuu isii dhabde taan waa meeqa. Biyyee fi keessatti agartee miti bishaan dhuganii buluu irra jira. Nutuu galuuf deemna piliisii abbaleeyyan kee ijoollee mana hidhaatiif agartee miti waa eegudhaa karaa biyyi gahaan isaan galchu haraallee nu bunu akka farraa gallu nutiis. Lubbuun teenya akkanatti agartee miti akkana bula. Asirra nu jirti jechuudha. San gubbaan biyyaa baatanii san gubbaan garaa nu madeessu jirtan piliisii abbaleeyyan kee biyyaa hin bahinaa ganaa. Khalaas gahee jira. Rabbi ijaa rahmatu nu godha. Kamnu kutun jira. Allah, fodara jeng. Allah, mere jim dono. Kamnu kutun ende dem never jer har wa tim bone ane.